وأصحابه ومن والاه بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، الصلاة. درسي خينيا خن تجويدا كتابة تجويد المصور من برمسا لقاه إدو برمسا مركز الأثر لعلوم القرآن رت خنبرنو ما تدرين خيس جرو ما تدري التعوذ والبسملة جاءوا الرجل راجت شودا. درسي دبرترتي ما تدري نتلالي akkamitti a'uudhuu fi bismillaa hoggaanii fi qara'an ma murtiin isaanii maali, hoggaanii fi a'uudhuu fi bismillaa qara'uu barbaaddu hoo yeroo akkam barbaachisaa tahaa, bakka akkamitti hoo barbaachisaa tahaa waan jiru laallee turre. A'uudhuu hoggaa qur'aana jalqabdu cufaahuu jalqabbii qur'aanaa irratti a'uudhu billaahi mina sheexaani rajiim jettee jalqabuurraa hafiinsi hin jiru, barbaachisaadha. Ayata rabbiitti ajaja rabbiitti dalaguudhaaf jechaa jenne. Qur'aanni ati jalqabuu deemtu kun walakkaa suuraarraa tahuu suuraa jalqabarraa tahuu waluma qixaa jenne. Ammoo bismillaan bismillaahi irrahmaani irrahiimiin hoggaa qur'aana jalqabbii suuraarraa eegaluu deemtu, fakkeenyaaf alif laam miim yookaan alhamdulillah jettee faatihaa jalqabbii irraa ka'ee eegaluu deemtu taate ja'amuudha qabaa jenne. Yoo suuraa toobaa taate malee, suuraan toobaa takkittiin akkaataa if dandeesse qabdi waan ta'eef achitti itti dhufne insha Allah san. Garuu amma bismillaa hoggaanii fi suuraa jalqabbii irraa eegaltu waan suuraa toobaan ta'in hundaahuu bismillaa irra jechuu qabdaa jenna. Yoo walakkaa ta'e hoo, suuraan itti qara'uu deemtu sun walakkaa irraa kan jalqabuu deemtu yoo ta'e hoo jennee, walakkaa irratti filannoodha qabdaa. Yoo feete ni jettaa yookaanis lakkisuu dandeessaa jenne. Ammoo gaafa yoo jette irra gaariitii fi yoo lakkifte irra bareedaadhaatiitu jiraa jenne. Gaafa yoo qur'aanni ati jalqabuu deemtu sun aayata waa'ee ibiddaa, waa'ee kaafiraa, waa'ee sheexaanaa, waa'ee kana fakkaatan aayata irraa irra gahaa jenne. Akkuma san gaafa aayanni ati jalqabuu deeman dambii isaa kan rabbi deebi'u tahe bismillaahi irrahmaani irrahiim irra bareedaadha jenne. Alaa kulli ammoo akkuma walii galaattu bismillaahi filachuu dandeessaa jechuu jalqabbii irrattis maali walakkaa irratti jechuu walakkaa suuraa irratti filannoodha qabdaa jenne akka walii galaatti. Mata duree itti aanu kana jenneetillee ilaallee turre, keessa deebinaa. Mata dureen kun maal ja'a? Al-awjuhul jaa'izatu cinda ta'awudi wal basmalaa ja'a. Maca awwal tilaawaa jechuudha. Akkaataalee yookaahuu karaalee baqqaatuu taate hoggaa qur'aana kana a'uudhuu fi bismillaa fi suuraa qaraatu akkaataa kamtu baqqa'aa? A'uudhu, bismillaa, suuraa walitti aansitee jalqabbii suuraadhaa yookaan jalqabbii qaraatii teetii hoggaa walitti aansitee qaraatu akkaataalee kamtu baqqa'aadha ka jedhu dha jechuu asitti. Bismillaa siisee arbacatu awjuhin kulluhaa saxiixatun jaa'izah jedha. Akkaataa afur qabaa. Hoggaa a'uudhu, bismillaa jalqabbii suuraadhaa yookaan jalqabbii qaraatii teetii bakka takka qara'uuf deemtu hafuura tokkoon qaraatamu addaan mummurtee qaraatamu akkaataa kamii qaraata ka jedhu akka waliigalaatti akkaataa afur qabaa, afranuu kan sirriitii jaa itti qara'uun illeen ni baqqa'a. Wahiya akkaataan afran sun tokkoffaa irratti qaxucul jamiici, cufa isaatu addaan muruu. Qaxucul jamiici, hunda isaatu addaan muruu. A'uudhu bismillaarraa bismillaas jalqabbii suuraatirraa addaan muruu jechuudha. Sun akkam jennaan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم hafuura baafatta addaan murte jaamte jechuudha hafuura hedduu baafannaan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين akkaataa kanatti qaraata jechuudha. Takkaffaan akkana. Lammaffaan ammoo qaxcu ta'awudhi عن البسملة، أعوذ بسم الله irraa muruudha. ووصل البسملة بأول التلاوة، بسم الله في jalqabbii qaraatiidha waliin maxxansuudha hafuura tokkoon jechuudha. Sun akkamitti taha? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله. أكاتان سدفع دامو وصل التعبير بالبسملة أعوذ بسم الله ولما تنسيته مع قطع البسملة عن أول التلاوة. بسم الله مو جلقبي كراتيرا مرور فالله خمد بني سنجتو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. كن خصيدة فاتي قد أمورا أكاتان الرابودا جتشودا. وصل الجميع شوفها ولما تنسيت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله رب العالمين. أكاتا أفرن أعوذ خباق بالله في ما تنسيتي كرودا. أكاتان سدفتو في بسم الله ولما القبي تآن ومو خباودا. أنا فرفا هند إساتو حفورة تكون أوفو لها هجتشو ونهندنو نبقى هجتشو. خان أوجه البسملة بين السورتين جا جدو سورة لمانيتي أكاتا إتي بسم الله جتو أكاتا بسم الله انتهو قبدو تقرأمو قبدو جدو سورة لماتيتشو. فكينياف تمر سورة إخلاصي في جلقبي سورة فلقي ولتي أنسوف ديمتا. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. خجو خنجتو إسان كان أكاتا خمي قرأو دنديسة. فكينياف خنتها أمو قرآن خيسا أكاتا خنا خجر هنده جتو. وقا سورة أمور آية سورة أمور الرجل في بسم الله تأنو في جلقبي سورة لا جتو خنجتو. بسم الله جدو سورة لمانيت تيتون تمر سورة دبريتي في بسم الله اتآنو أكسما جلقبي سورة أمانتنا اتآنو تيتو. للبسملة بين السورتين 4 أوجه عقلية. جدو سورة لمانيتي أكاتان سلا اتي يادمو اتي عقلي يادو أفريت الجراجي أكاتا سلا تلماما اتي لفخايا. 3 منها جائز. أكاتا أفرن سلا تلماما سنرى أفر أكاتا بقاء. وواحد ممنوع تقومو دورغما. أكاتا أفرن سنرى تقو دورغما. أكا عقلين اتيادو سلا أكاتا أفر غرو أكاتا أفرن سنرى أكاتا سدي اتقرأ داف نهيمما تقومو إرى دورغما. الوجه أكاتا أكاتا تقفادا قطع البسملة بسم الله مرور آجي آخر السورة مع البسملة. سورة أمور إساء Akkaataa bismillaa suuraa lama jidduutti hoggaa dhufetti qaraamurra jirra. Suuraa lama jidduutti hoggaa bismillaan dhufe akkaataan silaa tilmaamaan itti yaadamu akkaataa afuriiji akkaataa aqliin itti yaaddu jechuudha. Akkaataa afran aqliin itti tilmaamaan kaayamu sanirraa 3 hayyamaadhaa je itti qarabuudhaaf quraana tokko immoo dhorgamaadhaa je. Akkaataan afran asii gaditti kanuuf kaa'e kana 3 hayyamamuu kan jalqabaa kanarraa eegalla. Tokkoffaan hunda aayataatu qoba qobatti qara'uu hafuura jidduu baafachaa. Fakkeenyaaf wajjidduutti hoggaa bisan ahad hafuura baafatta. Bismillahir Rahmanir Rahiim. Ammallee hafuura baafatta. Qul a'uudhu bi rabbil falaq. Cufa isaa addaa murtee qara'uudhaa jechuudha. Akkaataan lammaffaadhaa immoo suuraa xumurame kophaasaa aayata qara'uudha. Aayata suuraa xumurame kophaasaa qaraatee bismillaadhaa fi suuraatti aanu hafuura tokkoon qara'uu jedha. Sun akkam jennaan walam yakun lahu kufuwan ahad. Hafuura baafatta. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق hafuura tokkoon qaraattee jaamte jechuudha. Akkaataan kun Bismillaa suuraa lama jidduutti hoggaa dhufe akkaataa kami qara'amaa kajoorra jirra. Akkaataan afur kan tilmaamaa yookaan aqliidhaan laalamee beekamu san akkaataa afuran sanirraa ammoo akkaataan sadi kan silaa baqqa'aa yookaan itti qara'uun hayyamamaadhaatii jenne akkaataan tokko ammoo dorgamaadhaa jenne akkaataa afran aqliin itti yaaddu sanirraa. Akkaataan afran tokkoffaan ayata hundaahu qoba qobatti qara'uudhaa jenne. Ayata hundaahu qoba qobatti qara'uudhaa jenne suni gaddabarsi fuula kana gaddabarsi fuula lammaffaa kanarratti adda ba'a waan ta'eef. Akkaataan tokkoffaadhaa qaxuul jamiici cufaa ayataatu addaan cirtee qoba qobatti hafuura tokko tokkoon qara'uudhaa jechuudha. Sun akka fakkeenyaatti ولم يكن له كفوا أحد فولا شنتمي فولا جاتمي رقتي قدبس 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 أيوة أسرتي ولم يكن له كفوا أحد أفور بافتا قطعين خجبار تاؤكن مريت muramuu isaati asitti kan inni ibsu jiru hafuura jidduu murachuu jechuudha. Bismillah irraa isa addaan muruu jechuu isaati. Bismillahi rrahmaani rrahiim. A'uudhu birabbil falaq. Akkasitti qaraataa jechuu tokkoffaan akkaataa kana. Lammaffaan ammoo alwaqfu calaa aakhiri suura almunqadiya. Dhaabuudha xumura suuraa xumuramtee sanirratti dhaabuudha. Wa waslul basmalati bi awwalil aatiya. Maxxansuudha bismillaa ayatatti aantu tan dhufu xumura suuraa dhumtee tana kophaa qaraatee bismillaa fi ayatatti aanu waliin maxxansitee oofuudha jenne. Sun akkamitti jennaan walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rrahmaani rrahiim qul a'uudhu birabbil falaq. Akkaataa kanaa jechuudha. Akkaataan sadaffaadha ammoo waslul jamiic cufa isaa afur tokko waliin maxxansitee qara'uudha. ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق. أكاتا خنا جتو أكاتا ستفا أكاتا سدين أما أسيولي الدبرسين خون اتقاء هيما ما دا جتو أكاتا حافي أمو أكاتا توكيتشا في قدرك ما داتي. الوجه الممنوع karaa dhorkamaa akkaataa dhorkamaa عند البسملة بين السورتين jidduu suuraa lama jidduutti bismillaan hoggaa dhufee qara'amu jechuudha. Akkaataa dhorkamaa akkaataa kami sun jennaan ويمتنع وجه وصل suuraa dhumtee bismillatti maxxansuudhaan مع قطع البسملة عن أول سورة الآتية. بسم الله مرورا وجين سورة اتئان تتنا آية إسي جلقباسا سورة اتئان تسن سجلي وخاوها فورة إرى مرورا وجين يجا بسم الله في سورة دمرتي تمر سورة دميتي في بسم الله ولما تنسورة خندوركم. Fakkeenyi isaa ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم. أستي أفور بابا تجد وستي دمري. قل أعوذ برب الفلق. أكاتان كن دورغم مالف دورغمي. ومنع هذا الوجه ندورغمي أكاتان كن لأنه يوهم إساتو دريم سيسا يخاهو سيسيسا يخاهو نما شكسيسا نما تقاسو يجو أن البسملة نمتشي أغرتي بسم الله تن ججو بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم تن لسضيا تسورات مرمتيتي لا سيسيسا يخاهو نما شكسيسا. Kanaaf jecha akkaataan kun dhorgamee jira. Kanaafuu akkaataan takkicha ammaa si dubbanne kun dhorgamaadha. Akkaataan sadeen dabree hayyamamaadha jechuudha. Kanaaf akkaatuma sadeen sanitti qaraanaa jechuudha. Hoggaanii fi a'uudhu maali? Bismillaa suuraa lama jidduu qaraa'uu barbaanna. Irra bareedaan gaa khobuma khoba qaraatee yoo cufa khobuma khoba qaraatee irra bareedaadha jechuudha. Hafuura cufa walitti dabarsituu sanii isin qabdu waan ta'eef. Ayyee tanbiih ala alqaari'i an yuraaciya al-i'raaba. Harakaa eeggachuutu isarra jiraataa jedha. Namicha quraana qara'uurra wanni jiru harakaa eeggattuutu isarra jiraata. Waqawaacid alcarabiyya harakaa xumuraa jechuudha. Harakaa xumura jecha eeggatuutu isarra jiraata. Waqawaacid alcarabiyya ammallee bu'uura arabiyyaa jechuutu isarra jiraata. عند وصله التعوذ والبسملة وأول السورة. وقا سورة في أعوذ بسم الله جل قبا وندو لما تنسو ديم هفورة تكونين قرأ وقا جو حركة إعرابة إيقاتشوراتو إسرى برباتشسا. فكينياف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. أكنا قرأون قبو يجو أكوان ميمين تنسكونه هقوم الرد أبو سنتي هقوم دبرسوس أكسما قرأون قبو مين كن كسرى جتشو لسي أجلس جرال ميم كسرى كسرى ساخنة قوتي قرأوا قبض جتشو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم باسم ربك الذي خلق. مقرأ تاجتشو بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ إن جتو أماس حمزان خواصل الآتي يو دبين سدروا دي ما رفتو نغف أقسم أماس سكوني الرحيم جنيد أبن سن وقاني في وقف في وقف يو وصلي قونو حركان ساكسرا بكجر جتو. فيكسر الميم ميمي التي في التعوذ آخرة يخافوت أمره أعوذ خيسة ميم افتسان كسرا قودا والميم من الرحيم أما اللي ميمي تمر بسم الله الرحمن الرحيم افتسان اللي كسرا قودا أجي. ويسقط همزة الوصل همزة وصل لا تنجل كبا اقرأ جتجوسن رد افته كفسيتي أكمل ريفو قرآن سنتي قرأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. أكسي قرأ سورة خنا توبة سورة براو تاتيس أكما خنا يجو. فكين يا ابن قرية مكة أكملت قرأ سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. أفرم تكون قرأ بيخ سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى جي أكستو أكون سري متي ومزا وصلين خفتي وقاني في حفورة تكون قرأ جر سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. أكسد دبرستا عجل أكو خنا أيه الحروف العربية جاء ما تدري نتانو قبيلي عربة جاء وقلنا خنا جلتي ما تدري صديق أبنا الحروف الهجائية أو المنطوقة الحروف الأبجدية أو المكتوبة حالات الحرف العربي عدا الألف قبيلي هجاءاتي في يخاو تنسجل إن قرأمتو قبيلي أبجدي يخاو تنبري فما تفجد من أقسم حالون قبين عربة اتلفتو وان ألف انتهين ما تدري سدين كنا لا لا جت إن شاء الله وان وفي درسي خيست. قبين عربة بكلمك قدمتي قبين عربة بكلمك قدمتي بكتك تكفان الحروف الهجائية جهمت. تن جانيني قبي galee keessatti itti fayyadamanii jechuudha. Suni qubee 29. Qubeen lammaffaadha. الحروف الأبجدية جانين قبي أبجد قبي barreeffama keessatti itti fayyadaman al-maktuubaa jaaniin isiisan takka huwa al-maktuubaa jaamti tan barreeffamaa jechuudha. Isiin qubee 28. Qubeen 29 taan taatee 28 maaliif taan taate? Qubeen Arabaa taan 29 taatee taan 28 yookaan ta abjad 28 maaliif taate? Tan hijaa'a 29 taate. Qubeen silaa agartee 29 tahuu qabdi akkuma taanitti maaliif qubee 28 taate? Qubeen 28 taate ta barreeffamaa tun irraa irra hamzaadha. Maaliif irraa irratti jennaan hamzaa waanii fi agartee fakkii hin qabne arabni bakka isaa alif fayyadamuu ture. Kanaafuu qubee 28 ja'ameeti lafa kaayamaa jechuu hoggaanii fi qubeen abjad meeqaa ja'an. Kanaaf qubeen tokkoffaa irratti araanuu huruuful hijaa'iyyaadha. Qubeelee hijaa'aati. Yookaan sagalee keessatti itti fayyadaman yookaan sagaleedhaa dubbifamtuu jechuudha. الحروف الهجائية العربية قبلين هجاءة عربية دا ديدمي سقليجة رتبها ترتيب التقودة الإمام نصر بن عاصم الليثي نصر بن عاصم الليثي خنجأمو ترتيب التقودة يجي برا سقلتم دو هجرة رأينكم بحسب تشابهها في الخط أكاتا والفكاتو إتيني ترتيب التقودة في الخط بريفما خيست كاتا يسي والفكاتوني ترتيبك كاي ونقطها نتوك تقا تقا تقول ليفرق بين المتماثلات أما اللي تولففكاتو غرغر باسوداف تقادان أدام باسي تقا تقول يجو فكينياف همزة خجل قبر جركون همزة دلال همزان سورة ينقبو جنة فكي ألف انت أنا في ألف جان غرو همزة دخاسر رجركون ألف قمت أمور الرجل ba'ii fi ta'ii fi sa'iin suuraarra wal fakkaatu. Dura immoo tuqaan baa jala jirtu, tuqaan lama tan taa gubbaarra jirtu, akkasuma tuqaan sadi tan saa gubbaa jirtu tun hin qabdu turtu qubeen afaan Arabaa. Akkuma afaanota biroo Arabni ummiyyii ture warra barreessuu miti. Hoggaanii fi ammoo barreessuu haajaman akkuma agartee keenyaa kanatti akkuma fakkeenyaaf nuti afaan Oromoo laatiin irraa harkifannee qubee laatiin hin qabne tan nuti afaan Oromoo keessa fayyadamne ifitti uummanne. Fakkeenyaaf qubee dhaa, chaa, nyaa, qubeelee dachaa jennuun tana afaan keenya keessatti ifitti uummanne qubee laatiin irraa harkifanne san hin qabdu ture. Akkuma sana Arabnis gaafanii fi afaan barreeffama kana warra biraatirraa harkifate namni isaan irraa harkifate yookaan uummanni isaan irraa harkifatan san qubee hedduu jechoota hedduu qubeelee hedduu kan isaanii kanatti hin qaban turan. Kanaafi qubuma hanga isaan qaban kana heddummeessanii itti fayyadaman. Ba'ii fi ta'ii fi saa qubuma takka sadi godhanii fayyadama jechuudha Arabni heddummeessanii. Akkasuma wajjin ammas siyaaquma yookaan adeemsuma dubbiitirraa addaan baafatan malee waan adda baasuu hin qabu jechuu isaan kun. Isa kanaatiitu addaan baasee jechuudha. Baa kana ta'irraa sa'irraa akka itti adda baasu tuqaa takka jala kaahee taa ammoo tuqaa lama gubbaarra kaahee saa ammoo tuqaa sadi gubbaarra kaahee akkasitti addaan baasee jechuudha. Jiimii fi hayii fi khayis akkuma kanatti turan duraan. Isaan cuftee akkuma haa kan daal dhiisee daal gubbaarra tuqaa kaahee ray dhiisee zay gubbaarra tuqaa kaahee siin dhiisee shiin gubbaarra kaahee shiin ilkee sadii qabdi ilkee sii cufarraa'u tuqaa takka takka kaahee inni addaan baasuudhaaf osoo deemtuun muuxattee warri barreeffama barreessuun osoo deemu muuxachiisee akkanatti akka amma agartan kana godha jechuudha. Akkuma san saadii fi daad saadii tuqaa irraa dhiisee daadii gubbaarra kaahee xayii irraa dhiisee daa gubbaarra kaahee ayni irraa dhiisee gayni gubbaarra kaahee faa takka irra kaahee qaaf lamarra kaahee kaafii akka amma jirtu kanatti kaahee laamiin dur wal fakkaatti waan taate jecha miim takkaanuu waliin fakkaattu turte nuun illeen takkaanuu waliin fakkaattu turte nuuniin ba'ii fi tayfaadhaan wal fakkaatti garuu tuqaa takka gubbaarra kaa'e isaaniin addaan baasuudhaan haan tokko illeen waliin fakkaatu waawilleen tokko waliin fakkaatu laam alif ka jedhu kun alifii maddii san ilaala alifii jalqaba irra dubbannu sun hamzaadhaa jennee laam alif ka jedhu kaasii kun ammoo alifii maddiidhaati. Alif maddiidha obboleeyyan isaatii wajjin wal cinaa dhufuudhaaf qubeelee maddii sadeen cinaa dhufe jechuudha. Waawis, laam alifiis, ya'iis isaan kun qubee maddii sadeen. Kanaafuu alifiin jalqaba irra jiru san hamzaadha malee alifii miti. Akkasuma yaanis qubeedhaa wajjin wal fakkaattuu qabdi waan ta'eef jecha tuqaa lama gama jalaa kaahee jechuudha. Akkaataa kanaan tartiiba itti godhee addaan baase. Eenyutu addaan baase? Nasr ibn Caasim al-Laythiyyi caalima ja'amuutu addaan baase kan hijiraarraa bara 90 du'ee jechuudha. Tanbiha. Al-alifu allatii fi awwal al-huruuf. Alifiin jalqaba qubeelee irratti dhufte. Jalqaba qubee ijaha irratti dhufte sun hiya al-hamza hamzaadha. Wa amma al-alifu al-maddiyya ammoo alifii maddiidha fahiya al-harfu qabla al-akhiiri isiin qubee qubee xumuraa dura dhufte san. Qubee qubee xumuraa dura dhufte san. Wa yucabbaru anha mee alif tana naa dubbisi hoggaanii fi namaan ja'a. Ibsamtu isiitu sukuuna malee yeroo takka illee hin dhuftu. Walaa yakuunu maa qablahaa illaa maftuuhan. Ammallee wanni isiin duraalleen fatxaa malee inumaa hin dhufu. Maaliifi ammoo sagaleen dhaga'amu jiraami? Ni dhaga'ama yeroo tokko tokko muree deebi'a baay'ee miti ni dhaga'ama. Ayyee. Alifiin hoggaanii fi qara'amtu yookaan alif naa dubbisi yoo siin jedhame maal jetta jenne laa jetta jenne. Maaliif qubee biraan filatin? Fakkeenyaaf eega isii yeroo cufaa uka sukuuna taatu taate wanni isii dura dhufu qubeen fedhee huni taha baa maan ji'in, aa maan ji'in, raa maan ji'in, taa maan ji'iniihi laadhaan isiirraa ibsama. Maaliif jee jennaan alifii tanaatu laan biraa harka qabaa jedhan. Laamiin qubee arabiyyaa tana keessatti laamu taariif jedhanii laamii tokkotu jira. Laamii asmaa jalqabaa irratti dhufuutu jira. Laamii taariifaa jedhanii. Laamiin taariifaa san mataa isaatii sukuuna. Arabni ammoo sukuuna irraa numaa hun jalqabu. Albeyt, aljeish, aljibaal, ashams. Laamiin san itti dhufuuf jiran insha Allah kitaaba gama boodaatti. Laamiin sun laamii taariifaa jedhaniini waan isa kana dura bu'ee dubbisuu barbaadee jira. Wanni isa kana dura bu'ee dubbisu yoo jiraatte malee inni arabni sukuuna irraa waan hin eegalleef hin dubbifamu ture jira. Kanaaf wanni gaafa san qubeen isa gaafa san gargaartee akka inni dubbatu isa goote hamzatul wasliidha jira. Hamzatul wasliin ammoo waanii fi hamzaanii fi suuraa hin qabneef suuraa eenyuutiin dhuftee gargaarte suuraa alif tanaan dhuftee gargaarte laamiin taariifaa kun akka albayt, alqamar, aljibaal jedhee dubbifamu san goote jedha. Kanaaf alifiin tun harka laan biraa qabdi gaafa alif mataa siifuu kanaaf isii tana filatamtee qubee ta'an irraa jedha. Ayyee. Haalaatul harfi al-arabiyyi cada al-alif jedha. Akkaataalee qubee arabaati waan alif hin tahin. Qubeeleen arabaa alif dubbannee jirra akkaataa isiidha. Akkaataan isii hogguu cufa sukuuna taatee dhufti. Hoggaa cufa wanni isii duraa fatxaa malee dhuftu jennee dubbanne. Wanni alif malee jiru hoo akkaataan isii Gidduu gidduun kutee kutee dhufuu jalqabeera sagaleen. Jamiiladha. Ayyee. Haalowwan qubee arabaa itti dhuftu waan alif malee jiru jechuudha. Alifiin haalli isaa dubbannee turre. Alif yeroo cufaa'u sukuuna malee hin taatu, wanni isii duraatis fatxaa malee hin taatu jenne. Wanni alif malee jiru cufti ammoo akkaataa afur qabdi. Akkaataan afran yookaahuu fatxaa takka dammaa yookaan kasraadha. Yookaahuu ammoo sukuuna. Fatxaa, kasraa, dammaa, sukuuna hanga kana achi numaahuu hin baatu jechuudha. Qubeeleen arabaa cufti isiitu. Bakka lama kaahee saakinaa fi mutaharrikaan kaahee mutaharrika jechuun maftuux, madmuum, maksuur. Fatxaa qabaatu, kan dammaa qabaatu, yookaan kan kasraa qabaatu taha takkaahuu immoo kan sukuunaati jechuudha. Qubeen cuftinuu qubeen arabaa akkaataa afran kana keessaa hin baatu jedha. Amma alifu ammoo alif falaa takuunu illaa saakinatan walaa yakuunu maa qablahaa illaa maftuuxan jedha. Ammoo alif wanni isii duraatis sukuuna maali fatxaa malee hin taatu isiilleen sukuuna malee hin taatu. والحرف المشدد قبين شدي قبدو مو يتألف من حرفين قبيل مرة إجارمتي. Al-awwalu saakinun wasaani mutaharrik. Kanaafuu kan jalqabaa qubee sukuunaati, tan lammaffaadha qubee harakaati. Qubeen shaddii qabdi. Kanaafuu haala kophaan ja'amne jechuudha qubeen shaddii qabdi. Akkuma san qubeen gunnaatii fi shaddii takkuma gaayii. Akkaataan qubeelee Arabaa akkaataa kanaa jechuu akka waliigalaatti. Hayyee qubee abjad, qubee hijaa'aa hoggaanii fi akkaataa kanaan xumurru qubeen abjadoo yookaan qubeen maktuubaa jennuun sun qubeelee akkamii? Qubeen abjadtuun yeroo dheeraa dura osoo nabiyyiin hin ergamin zamana jaahiliyyaadhaa Arabni itti fayyadamuu ture jaan isiitan. Akkaataa kamitti uumamuun isii yookaan dhufuun isii akkaataa kamitti tahee hin beeknu abbaan kitaaba. Akkaataa isiin itti dhuftees hin beeknu, akkaataa kamitti kaayamuun isiitis tahee hin beeknu, hiikkaan jechoota isiin itti kaayamtee kunuu maalii hin beeknu jedha. Garuu warri mashriqiis kophaa qaba, warri maghribiis tartiiba isii adda addaan kophaa qaba garuu. Warri mashriq abjad, hawwaz, xuxxii, kalamun kajawu kanatti isaan cuftee waliin dhaban hanga kanatti. Kanaa achitti ammoo warri mashriq maal ja'a? Sacfas, qarashat, sakhadhun, dadaguu akkana ja'a. Warri maghrib ammoo bakka silaa isaan sacfas ja'an san sacfad, qarasat, sakhadhun, dhagashu akkanatti fayyadamanii jechuu warri eenyu? Warri maghrib. Isii tana akka lakkoofsaattis itti fayyadama warri Arabaa barreeffama keessatti illee itti fayyadaman. Baay'inaan warri agartee nazmii yookaan walaloo barreessu lakkoofsa walaloo ibsuudhaaf akkasuma ammaas hoggaanii fi warra qurraa'aa fa'aa fudhate warri ilmii qurraa'aa hordofu yookaan ilmii qiraa'aadhaa hordofu ni hubata. Qaraatii shaaxabii fa'aa hoggaanii fi fayyadamu lakkoofsa isii tana fayyadama. Qurraa'onni sab'aan kun cufti isaaniitu darasaa lama lama if jalaa qabanii darasaa lama lamaan if jalaa qabanii fi isaan torban hoggaa walitti hidhaatte nama 21 tahan qubeelee silaa asitti argitu tanarraa 21 fayyadamanii jechuudha. 21 fayyadaman fakkeenyaaf alif caasimiif yoo kanne ba'i hafsiif kanne jiim shucbaaf kanne jechuudha akka fakkeenyaatti. Akkaataa sanitti hoggaanii fi agartee abalu akkana qara'e abalu akkana qara'e jechuu barbaade isii saniin ibsaa jechuu qubee saniin isa kana ibsa akkaataa sanitti dubbachuu ture jechuudha. Akka biraatti illee itti fayyadaman isii tana akka lakkoofsaatti itti fayyadaman. Fakkeenyaaf alif takka, ba'i 2, jiim 3, daal 4, haa 5, waaw 6, zaay 7, haan 8. 40, nuun 50 akkasumatti itti fufi. Saad 60, cayni 70, faan 80, daad 90, qaafiin 100 jechuudha. Ra'iin ammoo 200, siin 300, taan 400 akkasii oofta gaawlii hanga 1000 dhaqutti. Hoggaa lakkoofsa kana walitti hidhuu barbaadan siinii fi kaaffaa ja'an 200 fi hangas jechuudha akka fakkeenyaatti. Akkaataa kanatti itti fayyadamuu turanii akka lakkoofsaattis akka qurraanii walloo keessatti illee isuma kana fayyadamuu turanii jechuudha. وعلى ترتيب المغاربة ور مغرب وعلى ترتيب المغاربة ترتيب ور مغربي رتي ديمي مشت شاطبي شاطبي في حرز الأماني ولا لو سايقاو كتاب يساخن حرز الأماني خيستي أنواع قراءة را دبتو واني إني الرديمي ترتيبني إني الرتي أوفي ترتيب ور مغرب كان أججو. وتبعه ابن الجزري ابن الجزري لنا كان في أقرتي نمر والانفكاني إني ور مشركته وجيني طيبة النشر كتاب ساقي ستي فانما ديميجي قران إني فانا ديمين قارما ور مغرب كان هردفه قارما خانتي فيدمي تنو مجلتي ديمي شاطب فانا ديميجا لكو سخنا كان في أقرتي نما فلافتو جتش ور قراءتيتو وبتجا ور قراءة هردفوتيتو سرتي وانتنا هبتا معنaan isaa maali akkaataa kamitti dhufuu dandahee maaliif akkasi fayyadamuu turanii akkaataa yookaan eenyu kana kaahee waan jedhamu akkumaan jalqaba dubbadhee abbaan kitaaba kanaatu irraa hin beeynu jedha. Tartiiba kanaas ma'anaa isiitis maalummaa maaliif warri mashriqii fi warri magriib kanarra wal dhabe waan jiru cufeessiitu jechuudha. Alaa kulliin waan ife agartee mata duree qubeelee Arabaa dubbachuu jiruu fi waan tajwiida irraa cufa waan barreessuuf deemuuf as keessatti Mata duree kana jala seenti jechuuf abbaan kitaabaa kaahee sii galtuus sii galte sii galuu baattullee if ittiin dararii simmiituu jechuudha. Gaafa qiraa'aadha seente ammoo ni hubatta insha Allah.